Of eeggannoo cimaa akka gootan isin hubachiisuun barbaada. Viidiyoo kana hiriyoota keessaniif sheer gochuun dagatina. Namoota beektan hundumaaf iyyuu sheer godhaa. Baankii kamirraayyuu yeroo ammaa kana national ID keessan baankii hojii walitti wal qunnamsiisuudha waan ta'eef akkaawuntii keessan nutti himaa lakkoofsa icciitii keessan nutti himaa kan jiru information sobaati. Baankiin kamiyyuu bilbilee wantoota akkasii gaafii akkasii dhiyeessan jiru. Namoonni baay'een kana sababa godhachuudhaan baankii akkasiitirraan bilbilaa jira, baankii akkasiitirraan akkas jechaa jira. Kanaaf akkaawuntii keessan baankii national ID walitti hidhuu barbaanna waan ta'eef karaa isin hin beekne lakkoofsa icciitii keessanii akka dubbattan godhanii akkaawuntii keessanirraa maallaqa baafachuudhaaf yaalii adda addaa gochuu danda'u. Kanaaf beeksisa kanaan baankiin daldala Itoophiyaas baasee jira. Namoonni tokkos karaa keessatiin kan haasofsiisan wantoota akkasii jira dhugumaa wanti jedhame wanti haasamaa jiru tokkoyyuu information sobaati. Baankiin kamiyyuu bilbilee gaafachuu hin eegalle hin jirus. Kanaaf information akkasii yoo jiraate nama kamiifuu deebii akka laanne hadaraa immoo information kun nama biraa akka ga'uuf hadaraa share godhaan isin jedha. Yeroo gaarii qabaadhaa.